Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya oolmaa Oromiyaa qabannee dhiyaannerraa har'a Dammaqaa Nagaasaa wajjin hin jiru kan sin keessumsiisu Dejanee Guutamaati. Gara kibba Oromiyaattan sin fuudhee darba. Oromiyaa gama kibbaati godina Gujii aanaa Hulee Boraa keessatti lola poolisoota addaa naannoo Somaalee fi jiraattota naannicha jidduutti adeemsifameen yoo xiqqaate namoonni afur akka du'anii maddeen keenya kan gabaasanii. Egaa sagalee achi fudhannee yookiin sagalee jiraataa naannoo Gujiiti kanatti isinii dhiyeessina. Tolee, godina kam jiraatu? Aanaa kamii? Maaltu dhalate? Walitti bu'iinsi sababa maaliiti tahaa jiru? Godina Gujii lixaa aanaa Hulee Boraatii yeroo ammaa kana lolli Oromiyaa fide guutu qabatee itti fufee jira. Yeroo ammaa kana anuyyuu dhugaas keessa jira. Yeroo ammaa lolli itti fufee jira. Nama kanaayyuu. Tole. Yeroo kana waan ta'eef debuubi akkuma jirtutti uummata Oromoo irratti birjii ta'ee akkasumatti Amaaroo ta'ee walumaa galaa uummatni debuubi walii galee kaadaanis kibbaanis bahaanis dhiyaanis Oromoo irratti dhukaasaa jiranii agammaa tuutaatti dhaabbatan jiru. Akka fakkeenyaatti godina Gujii lixaa aanaa Hulee Boraa keessatti uummata dhugaatti dhugaatamaa jira. Yeroo ammaa tanaa kanatti dhufaatni sagalee isaa dhaga'amaatti jira. Dhagamaa jira. Ammaa kana walitti watandara walajjaa jira. Kun ammaa kana baqatee uummata keenya daddeebi'ee kan ta'an kun gara hospitaalaa guutummaa kun walitti ta'uu jira. Yeroo ammaa kana ayyaanuu achi keessa jira. Mee namoonni achitti dhokaasa ta'e kanarratti miidhaan irra geessee ni jirti takkaawu lubbuun dabarsee yoo jiraatu taate? Miidhaan baay'ee ammaan booda dhagame malee miidhaan ammaa kana waa walalli wal jiruu fi namni miidhame hin beekamu kan miidhate hin beekamu yoo ammaa kana akkuma jirutti Oromiyaa godina Gujii lixaa aanaa Hulee Boraa qofa doonte aanaa Surra Dargaggaa aanaa godina Gujii lixaa aanaa Surra Dargaggaa aanaa Hulee Boraa akkasumas aanaa Toore qabatee kulduutu yeroo ammaa kana dhugaatiitti jira walalli jiranii haga ammaa waraanni kun dhaabbatee ittisu jira. Hanga ammatti wanni takka namni dhahamee fi haadhees wanti adda baafaman danda'u hin jiru jechuudha. Oowwaadha waan ta'eef lolli. Amma kana nama afurii dhaanee jira. Kan hospitaala jiru maqaan isaanii waan dhaabbachuu hin dandeenye. Nama kanaa kanaallee kun fiigicha irra jira. Uummatni sun ni qabsi achi deebiin jira. Namni tokko gabaa'ee yookaan miidhaan si ta'e waan hin dandeenye. Kun amma kana yoo itti fufaa jira. Tole, meeqa dhahame sun kam dhahame miidhaan irra geessee jirti? Kan miidhaan irra geessee jira garuu amma kana baddaan baafamee lakkoofsaan humna mayeedhaa jirtiidha. Meen danda'amu? Kan gaggeeffame ammaa kana hanga nama afuriiti. Akkasumas ammaa kana hospitaala godina Gujii lixaa hospitaala Hulee Boraa keessa yaalamaa jira. Tole, hawaasni hoo miidhameensa warreen miidhame kanaan wal qabatee mee yaadni hawaasaa maal fakkaata? Kaawwatu illee akka jiraata naannoo sanitti wanni ati jettu yoo jiraate hiriira kanaan wal qabatu? Yaadni hawaasaa yeroo ammaa kana socho'aa jira. Akkasumas ofirra rafachiisuudhaaf uummatni maatemnaani. Uummata deebi'u bifti walii galee waan Oromiyaa irratti taasisu jiruuf ofirraa facaasuuf ammaa kana yeroo ammaa itti jira. Ammoo maayii facaasaa jira ofirraa dhoggatu jira. Tole, odeeffannoo biraa kan dhaamsattee jiraate dhaamsee isa xumuraa. Uummati Oromoo bakka jirutti akka walii galee birmatu qofaa akkasumas haalichi kun akka itti fufan uummati bakka jiru uummati Oromoo akkuma walii irra birmatu malee wanni Oromiyaa keessa dhagamu bu'aa dhugaasaa tiidhaa bu'aa wanni kana ala wanni jiru hin jiru. Kanaafuu Oromoon jirta akka walii galee birmatu dhaamsi nu dabarsuu barbaadan karaa kun ammaa kana firfaas itti jira. Kun ammumaa itti jira. Kun ammuma kana. Tole, ayyee galatoonni jiraata Gujii lixaa odeeffannoo nuuf kan itti fiddisu galatoonfanna maqaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya hanga oduu kana qindeessinetti lolli naannoo sanaa itti fufee akka jirudha. Gama godina Booranaati immoo godina Booranaa magaalaa Caamluqitti lola dhiyeenya kana gaggeeffame erga ilmaan Oromoo 34 wareegamanii booda ammas milishoonni naannoo Somaalee fi loltoonni wayyaanee wal ta'uudhaan weerara gaggeessuuf qophaa'aa akka jiran kan himame. Kanaan ka'ee jiraattonni naannoo sanaa yaaddoo jabaa keessa akka jiranidha maddeen keenya kan gabaasan. Gama biraatiin immoo walitti bu'iinsi poolisii addaa naannoo Somaaleettii fi jiraattota aanaa Cinaaksan gidduutti ta'een har'a yoo xiqqaate poolisoonni naannoo Somaalee 3 ajjeefamanii
jiraattota irraa ammoo namni lama wareegamaniiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa amma ammoo gara bulchiinsa naannoo Somaaleetti sin dabarsina. Bulchiinsa mootummaa naannoo Somaalee magaalaa Took Wacaalee keessa Oromoonni jiraatan miidhaan guddaan akka isaanirra gahaa jiruudha kan dubbatanii. Yaada jiraataa magaalaa sana tokko dubbiseen ture kunooti. Ajirgo ammaan tana akkidii siin jedhu liyyu poolisii fi ergamtoota wayyaanee jechuudha. Mana keenyan mana nu seeranii ulaa nutti caccabsanii meeshaa qabeenya keenya hunda miilaan irra deemanii jechuudha. Amma sa'a amma keessa jiru kana keessatti Oromoon kumaatama kan lakkaa'u kun yookaan bifdiraalaa keessatti kitaasumaa jira. Guyyaa lama guyyaa sadii guutuu as keessa taa'u jiru jira. Ammaan tana lubbuu nuuf duraa booda dhabnee nam meeqaa jira ammaan tana ganama kana mana itti seenanii caccabsanii kan kun dhiigaan taa'u Somaala Wacaale keessa jiraachuu dadhabne bakka ilmaan Oromoo jechuudha. Amma warri kalee as keessa makiinaa 35 kan fa'an jijjiga keessa gandaqanii achi liyyu poolisii fi wayyaan ergamtoonni wayyaanee dhagaadhaan chiisaa jiran warra achi jijjiga keessa jiru. Amma warri as jiru kunis makiinaa dhabee aduu sana keessa kunoo ijoollee maatiidhaa fi ijoolleedhaa wajjin ijoollee waan nyaattu dhabdee ilmaan Oromoo as keessatti rakkachaa jiran as keessatti dhumaa jiran. Saniifu qaama dhimmi ilaalu akka itti nu gaafatan akkaniifi qeerroon biyyaa akkaniifi nu gargaartu nuuf godhii dhaamsa keenya kana nuuf dabarsii dayyanee. Hayyee amma iddoon sin jirtan maal jedhama? Mee iddoo kam jirtu? Magaalaa Togo Wacaalee jedhamtu keessa. Maalinna amma kan rakkoo. Dhaabbii makalaakiyaa keessa jirra amma. Way ergamtoota wayyaaneetiif liyyu poolisii kan jedhamu amma nu kaambiif makalaakiyaa sana keessa jiru asitti nu jiitu jiran makalaakiyaa dirqiidhaan lubbuu teenya nu eegu jira jechuudha. Ummanni keenya warri biyya keessa jiran akka gargaarsaan nu bira dhaabbatan gaafanna. Oromoon facaatee kunoo irbaata bineensaa taatee jirti as keessatti ilmaan nama yohaan amma mataa kayyaraa ijoollee lamaan qaba ijoollee lameen dirqittiin harkaa bee mana hundanarra caccabsanii. Warra mana asii qabu hunda facaasanii mana gubbatti cicciranii. Saniifu Oromoon biyya keessa jirtu gargaarsa akkaniif nu gootu. Akkaniif makiinaan asii fe'ame jijjiga keessatti nu hojjennee achi ergamtoonni wayyaaneetiif liyyuu poolisiin achitti uummata fixaa jiran. Saniifu gargaarsa akkaniif nu godhan gaafannaa uummata keenya Oromiyaa keessa jiru. Amma ammaatti karaa mootummaatiin gargaarsa isinii godhame hin jiraa? Waa takka gargaarsi tokko kan godhame hin jiru gargaarsi namni as keessatti waan nyaatu dhabee ilaa guyyaa lama kan jiru daa'imman jala fuudhee jechuudha. Waan nyaatu dhabee kunoo wallaahi akkanatti rakkachaa jira as keessatti gargaarsa mootummaa har tokko. Maddeen keenya akka gabaasanitti uummattoota jiraattota Wacaalee keessaa namoonni murtaa'anii gara Oromiyaa akka seenanidha. Isaan kana keessaa kaan isaanii jijjigaa akka ga'anidha. Jiraattota jijjigaatii fi Wacaalee keessaa ka'an keessaa gamisni isaanii Harar akka qaqqabanii kaan immoo Cinaaqsan akka ga'anidha kan gabaafame. Warri Cinaaqsan ga'anii makiinaa 50-50 akka ta'anidha. Isaan Cinaaqsan qubatan kaampii waraanaa fi mana barumsa sadarkaa tokkoffaa Waalid keessaa akka qubatan egaa maddeen keenya gabaasaniiru. Ammas mee gara Somaaliilaanditti yemmuun isin dabarsu. Somaaliilaand keessatti halkan hidhaa baqattoonni Oromoo yoo xiqqaate namoonni lama akka ajjeefamanidha kan BBC'n gabaase. Dammaqaa Nagaasaa immoo gama isaatiin jiraattota achii keessaa nama tokko dubbiseera itti dhiyaannu. Hello, eessarraayyuu kan naa bilbilaa jirtu? Somaaliland magaalaa Hargeessaarraa. Rakkoon jiru maali? Maaltu dhalate? Maaltu deemaa jira? Mee achitti? Wanni deemaa jiru argitee deengaa daawwataa namoota Somaaleetu Oromoon nama Somaalee fitte jedhaniiti asii nama kennaa fitutti jiran. Namni caccabsanii akka jirutti hospitaala ciisaa. Kun ammas nama lama ajjeesan jedhanii BBC afaan Somaaleetiidhaan dabarsan amma kunoo sa'a 5tti.
namoonni sun ees Oromoodha. Oromoodha. Eenyu jedhamu? Maqaa isaanii naaf hin himne garuu du'anii kun amma Gibilleedhaanii nurraa si kiiloomeetira 10 itti argeessaara gara Wacaaleetti odoo ol deeman konkolaataa irraa buusanii ajjeesanii jedhanii BBC'n dabarsan. Nutis kale irraa gararraatti manaan baane namni gadi beekuu akkanatti tumama. Isin finnaa namoonni agachiidu sanullee isin ajjeesuu qabna jedhanii karaa gabaanuun lubbutti jira jechuudha. Namoota biraatis bilbiltee gaafachuu hin dandeessa. Ka kijiban taane. Warri ajjeesu sun warra qaama mootummaati moo akkami moo uummatuma? Mootummaadha. Poolisaa yoo amma ijoollee lamaan ajjeese. Poolisaa keellaa akka eegu, kontiroola akka eegu. Sababiinsaa maali? Akkamitti inni poolisiin tokko akkamii nama ajjeesuu danda'a? Walaa ilmaan obboleeyyan kiyya ajjeesanii achitti jedheetuma gabbuusee ajjeese isaallee qabanii jedha nama BBC daawwitti dhaggeeffan. Hayyee amma gaa mana cufannee taa'aa jirraa jettee haalli boodarraa uumamuu danda'u maal fakkaatatte yaadda? Haalli boodarraa baay'ee baay'ee boodammaqa baay'ee cimaadha. Karaa gadi baatuun hin danda'u hin ulfaata. Beektee biyyi kun keessattu biyya jibbaa dhugatti dhugatti nama kennaaf qabu beektee duraanuu karaa taruu hin dandeenyu. Amma lolli. Amma namni keenya nama ajjeese jennaan kalaas namni tokko garri itti deemu garri itti socho'u hin jiru jechuudha. Lola kana kan dhalchee jaras kan ajjeese mootummaa TPLF fi mootummaa wayyaaneeti. Oromoo fi Somaaleen walitti bu'iinsa hin qabanii jettanii waan kana beeksisuu hin dandeenye? Dhugaadha. Beeksifne beektee warroota manguddoo taatetti himnee jirra. Kana sababa jimaanis dhaabattee jirti beektee jimaan guyyaa lama gadi seennee. Achirraa namni amma nama ajjeesaa jiru Oromoodha jedhanii beektee isaan olola dhugaadhaatii warra TPLF akkana godha beekee nu nyaachisa beektee biyyoota ollaatiin. Jimaan hin seeniin jiraa hangam? Hin seennee guyyaa lama kaleeffarras hin jiru sababni itti amma namni kaa beektee isaan jimaa malee socho'uu hin danda'ani. Amma aarii sanaati jechuudha? Aarii sanaati amma kunoo karaa keessa namni tokko gara namni socho'uu hin jiru siin jedha duraan beektee asitti bobba'ee namni waa dalagataa waa barbaadu. Suuqa dhaqee waa fidataa amma garritti akka gara socho'an hin jiru hatta dhalaan dhalaatis karaatti deemtuun qabdu dubartiinis. Jimaanii kaleessa irraa kaasee moo har'uma qofa cite? Kaleessa irraa kaasee agarraattu hin jiru jimaan citee jira. Isaanoo gara mootummaatiin maal jedhu waan kana irratti dubbatanii lolli kun lola. Biyya kanaa moo? Lola. Dhugaadha hin dubbatan isaan kaleessa namoota ijoollee hedduu tumani beektee as magaalaa mana jiru kana ijjigeer jedhan naannawaa namni keenya qubatu achi poolisa turraa dhoorgedha amma kuni waan mootummaan lama wal gaafachuu danda'u malee uummanni sibiiliidha wal tumaadhaan walirra haloo baafachuu hin danda'u jedhanii kalee dhoorgaa oolanii beektee. Ayyee egaamee. Biyya kanatti. Itti fufi. Amma biyya kanatti beektee mootummaa maaliin hin jiru obboleessi kee yoo kanama ajjeesu taate isuma ajjeesan mootummaan beekani akkasiisanii fi poolisuma silaa daangaa eegutu ijoollee makiinaa keessaa gabbuuseeti ajjeesee biraa kutee isaallee qabanii maa ajjeeftee jennaan obboleeyyan kiyyatu achitti dhumee nam lama ajjeesanii anis nam lamaa irraa kafaladhee jedheedhanii beektee. Amma furmaanni qabdani maali gaama? Furmaanni qabdani maali? Furmaanni nu qabnu hin jirru. Furmaanni nu qabnu tokko isinumaa akka argitee iddoo danda'amee hiriiras nu baatanii warroota ala jiruu fi kaas keessaatis bilbiltanii haga humna dandeettaniini. Akka furmaanni bu'u nu gootan nu qabbaneessan isinuma malee nuti furmaata as keessaa waan takka waan qabnu hin qabnu wallaahi rabbi watti uf dhiibnee deemutti jirra taa'utti jirra ofirraa. Ayyee egaa fayyaa ta'ii yaada naa kennitee fi yaada keen dabarsina. Ayyee galatoomii ati sina jalaa qabuudhaaf haga dandeettee ati nuu carraaqa yeroo hedduus asirraa namni yaada nurraa fuudhu simaa dammaqaa kiyya. Ayyee fayyaa ta'ii. Ayyee galatoomii. Kun otoo kanaan jiru mootummaan Somaaliilaandii nageenya baqattootaa eegsisuu fi yaalii guddaa gochaa jira jedha jiraatan magaalaa Hargeessaati dubbise tokko. Yaada jiraataa magaalaa Hargeessaa sanas kanatti ansinee isin dhiyeessina nu wajjin hordofa. Mee jiraata Hargeessaa rakkoon jira jetteeti bilbiltee. Mee rakkoon jiru maalinni? Rakkoon jiru akkuma dhiyoota na hunda akkuma qofa qabu jennetti Somaaliilaandii magaalaa Hargeessaa keessatti
olola garte ololan taane ummata keenya irratti bananii jiranii isaanis Itoophiyaa keessatti Somaalii fi Oromoo wal lolu jirti. Kanaafuu Somaalota baay'ee Itoophiyaa keessatti ajjeefamanii waan jiranii garee gartee miidiyaalee adda addaatiin joornaalistii karaa adda addaatiin jechuun diinonni basaastonni wayyaanee ummata biyyattii keessatti yaadan taane ololan taane facaasanii akka ummanni gartee ummata keenya irratti iddoo adda addaa tarkaanfii fudhatu godhaa jiranii. Kanaas iddoo baay'eetti namoonni tokko tokko namoota keenya irratti tarkaanfii fudhachaa turanii. Wanni kun garuu ammoo ummanni Oromoo, hawaasni Oromoo karaa danda'ameen yaalii godheen halkan edaa iddoo baay'eetti mootummaan poolisoota ramaddee akka nageenya eessiftuu godhanii turanii. Haa ta'u malee garuu hanga ammaatti basaasootiin jechuun baay'een isaanii ni beekamaa. Bara 2016 keessatti mootummaa wayyaanee namoota 22 jechuun basaastoota Somaaliilaandii barsiiftee biyya kanatti as deebiftee turte. Ummanni kun hawaasa keessa yaa'uudhaan akka gartee wal dhibbeen ummata Oromootii fi ummata Somaalii tahee tokko fakkeessanii olola ummata keessatti of hayyanii jechuun keessaa akka gartee ummata biyya Somaaliilaandii gosa lammiisaa kana keessatti akka xiyyeeffannaa ummanni keenya irra kanatti akka ummata kana fixaa jiranii tokko fakkeessanii ummata keenyaa fi ummata Somaalii walitti jiruudhaaf wal lolchiisuudhaaf yaalii guddaa godhaa jiranii jechuudha. Garuu ammoo wanni kun nuti ummata Somaaliiti wajjin obboleeyyummaa wajjin qabna, walala tokkollee hin qabnu, nagaa wajjin jiraachaa jira jechuudha. Waan kana oofaa jiru mootummaa wayyaanee qofa dantaa isaaniiti jedhanii ummata Somaaliiti fi ummata Oromoo walitti jiranii aangoo isaanii dheereffachuudhaaf waan kana isaan hojjechaa jiran. Kanaafuu nutii fi ummanni Somaalii nagee waliin qabna, mootummaan Somaaliilaandii tattaaffii halkan eegaa gartee nagee ummata keenyaa eessuudhaaf yaalii guddaa godhanii turanii yaalii kanaafillee haa galatoomaniin isiniin jaa. Akkasuma dhaamsiin dhaamachuu barbaadu hawaasni Oromoo biyyoota garaagaraa jirtan akkuma amma jalqabdanitti ummata Somaaliitii wajjin tahuudhaan waan jiru kana akka gartee mootummaa Somaaliilaandii akka mootummaa akka ummata Oromootii fi ummanni Somaaliilaandii wal lolaa hin jirre nuti akka obboleeyyan akka taane miidiyaalee Somaaliitiinis kanneen akka BBC afaan Somaaliitii fi VOA afaan Somaalii irraan akka gartee ibsa kana ummata biyyattiitiif nuti akka wal lolaa hin jirre akka kan gartee wal lolaa jiru ummata Oromootii fi mootummaa Tigiree qofaa akka tahe akka ibsitaniif hin barbaada. Galatoomaa Somaaliland magaalaa Hargeessaa irraa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenyaa qophii ammaaf qopheessine kanumaan xumurraa egaa oduuwwan hafanii gara booda ammoo qophii keenyaa oduu idilee keessatti qabannee isinii dhiyaanna. Asumaan kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenyaa kan inni ibsuu barbaadu dhalattoonni Somaalii yeroo gabaabaa booda OMN irratti dhiyaatanii dhaamsa qaban waan dabarsaniif akka dhaggeeffattan asumaachin sinaffeera. Egaa qophii biraatti walitti deebina. Dajanii guutamaatanii nagaannu tura.